Isini fitte amantanii wanta kana hin gootu taanaan hanga qarshii kuma dhibba dhibbaatti isinii qabala. Wal sakaalamaaf deemsa wal dhorkina rakkoon keenya cimaan kana waliif yaanne waliitti yaanne malee. Kota altakamee kota. Kanaan dura akka ajjeefamuuf namatti erginaan watan arganne garaa kootu na gubate. Dhiisi ergama keenya seeraan baanna. Isini fitte amantanii wanta kana hin gootu taanaan hanga qarshii kuma dhibba dhibbaatti isinii qabala. Kanatti dhiisi boos akka biyyeetti irra yaanii ajjeefamu. Baadiyaan ture eessirta? Ani isa dheengadde hiyyeessattee gattee deemte sanii har'a kamiin na yaadatte. Awwaalli isaa walitti hin qabatin. Himuusa barbaadee ture. Tokko kanatti. Namiidhuuf kaayyoo qabdaate duraanuu lama tan irratti hin dawwalin kadhattu wayii. Na arrabsiteeti. Katta dabaaqee. Kootu mee yookiin takka. Anaan waan tokko waada naaf gali. Waada akka. Anaa wajjin jiraachuuf mucaan kun duun dirqama. Na aarseesira. Baada malee haroon na ajjeesisa. Ati kana goonan qarshii kuma dhibba tokkoon si kannaa waan barbaadee godhatta. Tokko Nimaan koroobis dangaan saan beekamne lafedhaa miiladhe kaleen naki. Aku rakkataadhaan irraa dhiisa. Haasoo akkasii dhiisee kuma dhibba tokkochaa yaadattooti. akkas jetteetiin bira irra cufta. Durillee nama gaarii jireenya siyaasaa ture akka namaa maa taate gochaan na agarsiistee jirta. Duraanillee siirifadheetiin jira garuu amma akkaan siirifadhee gocha keessatti si godhe. Dararina yoon ajjeesuu barbaadan amma mana ajjeesa. Kun karaarraa asitti miti. Lubbuu namaa baasuuf guyyaa beellamatan garuu gocha keessan kana guyya tokko seenaan hin haasawaa.